العالم، واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم، فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Seenaa Nabii keennaa ka barataa jirruu kuni kutaa 8ffaadha. Nabiin keenna Sallallaahu Aleyhi Wasallam Madiinaa galanii waggaa 4ffaa maal hojjatan ka jedhu wajjiin laalla. Madiinaa galanii waggaa 4ffaa keessa gara waa 13 hojjatanii, tokkoffaan baatii Muharramii keessa Sariyyaa Abii Salamaa gara Xuleyhat Al-Asadiitti ergan Nabiin keenna Aleyhi Salaatu Wassalaam. Baatii Muharramii keessa ammallee baruma kana Duultuu Abdullaah ibn Uneysi erganii gara Khaalid ibn Sufyaanitti achi dhaqee Khaalidiin ajjeesee nagayaan gara Madiinaatti deebi'e. Baatii Safaraa keessa Sariyatu Rajiiciin ergan. Baatima Safaraa ammas baruma kanarraa Sariyyaa Bi'rii Ma'uunaatti ergan. Baruma kana ammallee Rasuulli keenya sallallaahu aleyhi wa sallam Sariyyaa Amr ibn Umayyah ad-Dumarii Abii Sufyaanin ajjeesi jedhaniini garuu hin mijanneefi duuluma qofa geggesseetiniin ofirraa deebi'e. Rabii'ul Awwaliin keessa bara kana Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Yahudaa Madiinaa keessaa ari'anii yaasan. Yahudaa Banii Nadiir isiin ahdii isaanitti diideetiniin jennaan. Baruma afraffaa kana keessa baatii Jimaadul Uulaadhaa Abuu Salamaan Abdullaah ibn Abdul Asad Al-Makhzuumiin ka Rasuula Rabbii wajjiin hodhe ganda aakhiraa deeme. Baatima Jimaadul Uulaa kana keessa ammas Abdallaah ibn Uthmaan ibn Affaan ta Ruqayyaa binti Rasuulillaahi deette ganda aakhiraa deeme. Haala mucaa waggaa jahaa taheeni. Baatii Sha'baanaa keessa baruma kanarraa duulli Badri ta aakhiraa argamte. Baatima Sha'baanaa kana keessa ammallee Huseyn ibn Alii ibn Abii Xaalib Faaximaan binti Rasuulillaahi deette. Ka duraa Hasani, kun ammoo tinuuyyu Huseeni. Baatii Shawwaalii keessa baruma kana, baruma afraffaa kana, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Ummu Salamaa binti Abii Umayyaa fuudhani. Baruma kana ammas Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Zeyd ibnu Thaabitiin lugaa Yahuudaa baradhu jedhanii bulii 15 qofa keessatti lugaa Yahuudaa barate Zeyd ibnu Thaabit radiyallahu ta'aalaa anhu. Baruma kana keessa Namichi Yahuudaa tokkoo fi namittiin Yahuudittiin takka badii walitti dalaganii jennaan Rasuulli Rabbii cafaqan alayhi salaatu wassalaam. Haala kanaan waggaan afraffaan nabii keennaa dhumatee waggaa shanaffaa hoo maal hojjatan ka jedhu darsii teenna ta dhuftutti ilaalla. Haga gaafataniitti nagaa Rabbii keessa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waliifillee ergaa namni hin beekne irraa haa fayyadamu. Kun jalqaba siiraa waan ta'eef Fuuldurattillee akkanumatti itti fufna gaggabaabessinee insha Allahu ta'aalaa. Nagaa keessa jiraadhaa.